ጉድ በልጎንደር ጉድ በልጎንደር ሀቅ እኮ የሰው ሀቅ እውነቱ ብትቆዩም አንድ ቀን ማወጣቱ አትቀርም። እውነት ነው የምላችሁ። እንግዲህ እዩ የማን እምባ ነው እንደዚህ ያደረገሽ? የሀይሚ እምባ ነው። የሀይሚ እምባ ጠባየለች እኮ አለች። እሷም እምባዬ አንዳንድ ሺህ ዋጋ ትከፈላላችሁ የእምባዬ አለች። በዛን ጊዜ ሰምተሻል? በዛን ጊዜ እንደዛ ስቅስቅስቅ ብላ እንደዚህ ስትለቅስ ሐኪም ቤት ስትንገላተት ስትስቃይ አይሽ እምባው የሰው እምባ እኮ ብትቆዩም አትቀርም አንድ ቀን መውጣቱ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን አንቺ ብድሩ መልሷል በተራ ማለት ነው። የሀይሜ ብድር ተመልሷል። ወደሽም ጠላሽም ተመልሷል። አንዳንድ ጊዜ ሰው ሲመክር የኛ ለምንድን ነው ሰው እንደዚህ ያለ ብለን ቆም ብናስብ ጥሩ ነው። አሁን ደግሞ እጅሽን ዋጋሽን አገኘሽ። እሰይ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እሸማርከፉኔ ከም ጅርተን እመተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አለችሁ መቴናል እንደለመደ አዩኒ ሀንሲን በርባደኒ ሁንዳዩ ነኢሳ ቢኒቲን ነራኦዋ መንግስታሌ ወይ ብላለች። ምን ትላላችሁ? አማ ክርስትናንስ ኡፌነ ጀለገይራ ክርስትና ሰነ ሰተከቲን ጎዱን ቀቡ ሁንዱማ ዲሳን ጅራ ሚክናነኒ ዲሱሞ ከባዲ tokkotuዩ ሀርከ ቢኒ ገሌ ጅራ ኢኒሞ ከባዲችሞ ሀምቦሩፍ ነፈየዱአ ኢኒ ገዲ ባናን ጅሬኛ ኮት ልቡ ኮትባ wallahi dhugaa goosni jedha wallahi laazim hiyyoo nagaa biini hanarka jiru na sodaachise gadi baanaan ani lubbuu koofin sodaadha kanaafi waan hunda dhiisee harka isaa keessa galee jira jettee jirti. Harka isaa keessa maaltu si gashe? Tokkoffaa cubbuun namaa inturtiin bulti malee gaafa naannote biddirii hin badeebitii jechuudha. Maal jettee haimeen gaafa akka kanatti marfeen irraa buqaa itti dhaatamaatti buqaa harki gadi fudhachuu didee harki ishee fudhachuu didee harki kun dhiitee dhiiddu sana himimmaan akkas sireerra buustee ciistee boossu haimeen tokkoon keessanii himimmaan koo kanaa aarsaa kaffaltasiin jettee turte gaaf tokko biddiriin himimmaa koo kanaa indeebiti guyyaa tokko sii jettee turte. Dhugaa rabbi himimmaa ishee akka kana miskiinitti waa tokko hin beekne garaan ishee tama. Guddina nama godhachuu namaa kan hin jibbine kana naqixxaadhu jettee nama jajjabeessaa ooltu argite gifiin akkasidha. Naannessee isa si geessere rabbiin wallaahi laazim namarratti gifiin hojjetina namarratti dhiibbaan godhina amma dandeessan dhugaa rabbii amma dandeessan dhiibbaa namarratti gochuurraa of qabaa. Amma dandeessan wallaahi isa dhugaa rabbii sanitti nama cunqursuurraa nama waa'ee jechuurraa dhugaa rabbii harkatu harka see dhiqe. Dandee gabaadhu maal goota riyyeetaa baatu biini si orkeemo isumayyuu waan inni sintu kana godha komiin immoo yeroo hundaanne komattu waan isheen komattu sinii galee odeensiitiin an isheen komattu yeroo hunda kana wayii burukee irrattis odeessiin komatti isa malee ani maaliin godhe isa tokkasi malee ani akkasi sin dubartiidha akkamiin narratti murteessitu jetti yeroo hundaa jechuudha. Odeessiitiin gizima hundaa hani isheen aarii isheetti baatoo achi burukeetti aarteefte asiiti burukeen ani akkis godhe qubaanu sin tuquu baggalma ka dudoo lafa yaarrasee bare dagimoo alaara የድሮ በሬ ዛሬ አላራስም ነጀራ በዴ ወላ አከስ ዘዴ ኢትማማኬ ጉያ ቶኮ ጀቹዳ ስርበ ኬሰት ማሊፊ ዱረ ደርበርሴ ዋን ዱሪ ሰና ሀረ ዴቢሴ ኢቲን ሂኖጀዱ ጀዴ ከናፍዩ አሪ ሰናን ኡፍቴ አስባቴ ወደ ስርርቲ ኦልፈጫቴ ዴቢስቲ ደቂቃ ወራብ ደ ቪዲዮ ጀቹዳ ከናን ዱረ ሀራስም ማን ይሸን ኮበቻ ጅርታ ኮ ማርጊተኒ ቢኒቲ ስኒቱነት ጀጀቤሳ ጅራ ሲናን በርባደኒ አከኒ ወይ ብሩኬ ካሱን በርባኒ ከናፊዳ ኢሰሞ ሲኒ ኢሳ አኒ ፉንዱራ ካሜራቲ
ani zim jedhee dhiisee waan hunda mucaa kun guddifadha. Biinii wajjiniin immoo ta'uu hin barbaadu. Ani garaan koo giddiitiin garaan koo faqqanne garaan koo nuun jaallanne waliin ta'uu hin barbaadu. Adaraatti narraa kadhadhaa. Gammaddanii narratti hin jabeessinaa jettee jirti jechuudha. Odeessi maal jedhee asirratti waan jennee bara. Maqaa Haayimeen tuqiinii viidiyoo kee nagaatii waraabbadhu. Yoo si jajjabeessinaa nuti nama gammachuutiin dhufe gammachuutiin simannaa. Nama immoo nu xuqxuquu bichaa barbaannu wasiin jedhan odeessi. Dalagachuu footee abshir jirtini si wajjiniin dhaabanna. Garuu Haayimee Burukee irraa gadi bu'ii siin jedhan jimilaamatti jechuudha odeessi. Ati immoo kanan barbaaddu. Ati immoo yoo maqaa Haayimee fi Burukeen oonee otoo duuteeyyuu sekendii tokko hin dandeessu jechuudha. Yoo Haayimeetiin arrabsitee yoo Buraatiin arrabsitee malee jechuudha. Kanaafuu alamni dawaaraa inni jedhan sana kanadha. Gizee sittin agarsiisattee dhaadattu sittin agarsiisattee bookkistu sana akka fidee namni rabbiin harka namaatti nama gashuun beekan. Amma harka namaatti galte. Amma harka namaatti galte immoo jalaa na baasaa. Maal goona nuti? Maal godhi jenne? Eebada hiyyeessa. Maal jechuudha? Odeessi maal jechuudha? Jalaa na baasaa jechaa jirti wallahi. Ani hundumaayyuu nan dhiisaa. Hundumaa maqaa namaas hin dhawu. Waan darruf godhee dirgim godhee lafatti hambisee jalaa bahuu qaba. Isa wajjiniin immoo ta'uu hin qabu. Garuu sababa kanaan immoo giddii haniin jaallanne gochaa hin jira. Innama nafaana ta'ii kiristinaa waliin taanii kaasnaa na wajjiniin jiraata jedha. Inni kana barbaada. Ani immoo kana hin barbaadu. Jettee jirti jechuudha. Maa inni masarichichi nakkasi sodaachisee harka biinii itti tuuftee mati. Ati dhiiraa jettee namatti tufee biiniitti tuuf jettee mati. Akka kana wuxuuxuuti jettee gizee kana bookkistee gizee kana saree nyaattu goote biinichi miskiina wallaa waan akka inni ishee wajjin rakkatee gara balleessicha mucichi. Walaa bitee geessee ariite. Ani inni boodee jira dhugaa rabbi uffata bitee dhaqu ariiti. Waan ishee bitee dhaqu irraa mufuuti inni istumoo ariiti sammuu jechuudha. Waan inni godhu jaallatti isa hin jaallattu. Ayi miskiina wallaa. Akka kanaanii eetallaachuu eetinaachuu yaalachi ነው ሊቅ አስለቅቁኝ ቢኒ እኔ የቢኒ እጅ ገብቻለሁ አስለቅቁኝ ደግሞ እንዴት አባቴ አደርጋለሁ ያለ እሱን ያለ ጋር እሱ ያገኘውን ለህይወቴ ነገ ይጥቀመኛል እሱን ደግሞ ማውጣት አልፈልግም ብላለች። ምንድነው እሱ ደግሞ አልኩኝ። የቡሩኬና የሀይሜ ግፍ ገና መቼ ነው ያየሽው? እምባ የሰው እምባ ጥሩ አይደለም። ትልቁም ትንሹም እነሱ ሲለቀሱ ሀይሜ ስትለቀስ ብዙ ሰው ነው የለቀሰው አብራ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ቤተሰብ አልቀራም። በውሸት ወሬ ነው ወይስ እውነት የማን ልጅ ነው? ለምንድን ነው አሁን አፋርተሽ ሁሉም ነገር ትታሉ? ሁሉም ነገር አይቀርብኝ። ለምንድን ነው ወዴስ ምን አደርግ ታዲያ? ተይ ያለኝ ነው የኛ አላወጣሽም። የውሸት ወሬ እንደዚህ ልጆቹን እንደዚህ አታደርጊ ውጪ እነሱ ማለ ያሉ ነው ወዴስ ራሱ ስለምንሽ ነው። እውነትሽ ከሆነ እሰይ እንተቀበላለን የኛ እሰይ። ግን ደግሞ ነገ ስንት ጊዜ ነው አንቺ መጣሽ ወደ ሚዲያ? በቃ ትቻለሁ ሁሉም ነገር እኔ መኖር ፈልጋለሁ ብለሽ ዛሬ እንደዚህ አልሽሽ፣ ነገ ደግሞ ደግመሽ መጣሽ እንጂ ጭጭጭጭ አልሽ። ማን ያመናል አንቺ? ውሸታም ነሽ። እውነቴን ነው የምልሽ አንቺ ውሸታም ሁኔታ አይደለም። ሀኑት ሲያመኑ ይጅሩ ሶብዳ ካናንድራዩ ዲሴራ ጅሪኝ መታ ኮንጅራ አትሊ ጅሪኝ መታ ኪጅራ ዱርኬ ቪዲዮ ራብደ ገዲስቴ ቡልቴ ገነማሳ si agarsiisa si ajjeesisiisa maaloo si godha as baatee jechuudha. Amma immoo kabbaadiin ati harka namaatti galte suni maa'in si sodaachisee kun biiniitti nama tufe nama ati dhiiraadhaa jedhee ture subhaanallah rabbi si haqeessu maaloo hanfu egaa nama azansiisu akkuma argitanii ifaa girgirrii keessa galanii jiru. Gaardonni harmeellaa mana ifaa galanii footoo haadha isaa wajjiniin footoo Haayimee wajjiniin jiru cicciranii gandlaqanii waan inni mana keessaa qabu balleessaniiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Lolli
karaa dubartiif ka'eef karaa ijoollee ka'ee gadi hin qabbanaa'u an jedheen kanumaadha. Egaa akkuma argitan ifaan mana harmeellaa deemuudhaan waan inni agarsiise bareedaa miti. Akkuma yoo dhugaa dubbachuuf ta'e waaqa dubbachuuf ta'e sirrii miti kana hojjechuun garuu waan hin taane hojjete waan inni mikinaan inni hojjete immoo hin beerre sana sababa sanaatiin kan ka'e godeenyoonni dhaqanii godeenyoonni harmeellaa gaa mana isaa toon hambisii waan inni qabu viidiyootiin caccabsanii lafa kaanii footoo haadha isaallee gad daddarbatanii jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dubbiin akka qalbiitti kaatee hin dhaabattu. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallaahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanumaan immoo diib ifiitiin maal jiidhatte maal qaqqabdee akkan argetti gara biraatti agarsiisaa jirta. Manuma ishee maaluma jiidhatte jechaa jira kan inni itti dubbatee dutaa jiru jechuudha. Ifaanii ammallee isaaf hin taatu ta'ee fi footoon mana sanaa maal fuudhaa Abrishii harmeellaa wajjiniin hin ta'u jechaa jira. Waan inni jibbee fi hin beekamu tokkoffaa dhugaa rabbi maatiin gara keessanis yoo sinirraan xaqabballee garri hintalaaf garri ilmaa yoo waliin gallee baay'ee tokko nama rakkisaa jechuudha. Gammachuullee namaan ta'u jireenyi jiraatan dhugaa rabbii wallaahi siqiqeettiin jiraachuudha jechuudha. Amma fakkeenya maatii tokkosaa keessa namni siniif hin xaqabballe taanaan atillee siqiqee jechuu jiraata. Maatii koo keessaa isan xaqabballe taanaan innillee siqiqiitiin jiraata. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Ibbatti akkuma wajjiniin hin taane barbaada ifaan beekamaa kun ifaadha. Gara galeessa immoo anas ifaana ta'a isanni siin kennine ani sii kennuu danda'a. Isanni siin barsiisne ani si barsiisuu danda'a jedhee waqaa waan inni nama qaanfachiisa dhugaa. Ani xinnoo tokko maal ta'eera ifaan waa ta'eera kaleessa jedheen ture. Egaa diibarras fidee dhufeera. Waliin wal gaafatanii wal muggutaa jiru. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallaahi. Maaliifi kana keessa Abrish akkama ta'u girgirri obbolaan lamaan jidduutti illee dhukkuba uumame. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallaahi laasim. Ifaan akka xiqqoo ariifatee hin ariifata ifaan dhugaa rabbii ariifatee jira. Ariitii sanarraan ka'e immoo egaa baala goonni otoo ifaan balleessa illee Abrishiin ilaaluu qabu namoota gurguddaa ilaaluu qabu. Kanaaf mana ifaa deemanii galanii caccabsuuni waan inni qabu jala gadi harcaasanii haadha isaanii kukkutanii lafa buusuun footoo haadha baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Noorii guddaadha kun dhugaa rabbii qalbiitti kaatee immoo gadi hin dhaabattu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa. Waan hin taane waan hin fudhatamne tokko jechuudha. Waan akkasiiti egaa asumaan wallahi viidiyoon har'a baay'ee isaatu jira iyyuu viidiyoo achi keessaati har'a viidiyoon baay'ee ganni nammeera har'a ijaa gurra qabu akkuma argite haftishillee maliyyeenillee maashaallah akka kanan viidiyoo gadi gagga'isaniiru maftaan faallee dhufaniiru haimee wajjiniini haimeen duntala namaa ulfeessite jechaa jirti jechuudha. Haimeen gudii irratti hojjette dhugaa dubbachuu fi maftaatiin ulfeessite ulfa intala namaa mucaan kan keetii jettee akka kanaan maftaatiin cannattee sukkaara kiiloo gashitee jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf. Maftaan cinniqachuun amma gaa cannaqamuun amma gaa ayyoo. Mafutaan cannaqameera dhugaa rabbii dhugaasee ulfii kan keetii mucaan kan keetii jettee yaa rabbi yaa Allah. Haimeen ittuma hojjette dhugaa rabbii ittuma hojjetteen. Haimee jedhamu sodaate maftaan haimee jechaa jira dhugaa rabbii. Wallaahi viidiyoon har'a gadi gaggeessaa ooleeru. Nama marmaan nama kuba dhugaa rabbii waan nama kofashiisu bicha sammuu nama fataa godhanni viidiyoon irraa kun ajaa'iba dhugaa rabbii. Ani keessumaa nama tamachaate hayyuudha. Hayyuun na tamachaate dhiiseera hundumaa ittiin deebi'uu na dhiisaa biiniin irraa waa hansin barbaadani akka dhiisu miti egaa marmaraadha burukeetiin.
amma sobdee akkas jetteeti dhugaa rabbii otoo biinii waan inni ishee harkarratti qabateeru jira jetteetti otoo inni isaa dhiisee fi boorgama dhuftee mataa keenya irraa iyyiitii dhugaa rabbii nama dhugaa dubbatti seetanii amma isheen. Hinki jibdi dhugaa rabbi gizee meeqa dhiiseera jettee duubatti deebi'eera jettee bultee ganama kan daaqoo akka simbirroo barii hirriba keessa nama kaastu jettu jechaa turte dhuftee jechuudha. Amma isheen biinii irraa harkaan baafachuuf waan qabamteettu san gud maa inni qabamtee sun immoo jedhe maa inni. Rabbi nama bakkasiisii wallaahi maalumatti wajjin si qabame hayyu maal irratti qabamteetti maa inni waliinsa waan na fayyadu waan lubbuu koofiidhaa jette maal lubbuu koof booruufidhaa jette maa inni kun hundinuu yoo isa goon immoo bakka wayin duu wayin isa dhabuu dhiise biinii wajjiniin otoo hin jaallatiin ta'uudha jettee jirti. Ajaa'iba dhugaa rabbi yoo takka takkaan ilmi namaa dubbachuu dhiise rabbuma isaatti mate callisee rabbiin biddirii baasaa jechuudha. Haimee milsisii deebisne wallaahi dura baate viidiyoo.